Lammaffaa taaneeti akkasii bara. Jaartii aannan ishee. Ee jaartii ani lammaffaa lammaffaa. Eegaa. Siif aaneen ammoo wajji gartee jireenya sun tokko garaa namichi jira. Ciisuu hin danda'u taa'uu hin danda'u. Akka dhaabbatee akka deemu jirtu iyyuu na qaree bookana ta'e kan nama hundaatti miila waliin deemu jirti. Obboleettii Obboleessi ishee. gabra dalagaa. Obboleettii tiyya ummaan maaree darbitee baaba maaree ta'e hajuusan gartee. Mucaan sanuu karaadhaa taa'aa irree tana baase baase. Abbaa kiyya maluu abbaa kiyya maluu qullaa dhaabdee ummaan tiyya tasbii lafa keessee boochu jirti. Abbaan kiyya kun gandatti akkatti gabboo wallaalee yoo dhugumaan isii taate dubbiin akkasitti qallattee ganda jira. Hafuurii haa wallaan ulee tana obboleettii jee tana tanaa jee namatti haa inni. Obboleetti jee kaa'e maqaan na badee ani ilma dhiiraati dalagachuutti hin jira akkamii wanni kana sanyii teenyaaf warra keenya keessaa nutti reefu kaasee dhaabuu jirteer waan kana keessaa lola isaa akkana lotti biyyoon. Hajee. Subhanallah dhiiroo ilma garaa qabdi. Mataan hoo mataan na jireettu mataa. Bishaan quraanaas iyyoo rafanoo. Aba bishaan quraanaa sun mucaan dhugee malee. Mucaan seera yaa gara kun dhufte. Mee. Museena. Museen. Seeni yaa seeni. Miyyoo kun mana. Maal jettan? Miyyoo. Miyyoo. Miyyoo miyyoo tam. Miyyoo tana. Tam. Miyyoo kun Miyyoo tana tana. miyyoon. Isuma tana. Tami miyyoon tun eessaa dhufte? Isuma kaayessamu ani dabaan tana fa'a. Maal dhufte mana kiyya? Mana akkam godhiyyaa asumaa Mee qoy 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 Akkasii taate laata? irraan bahini qoy irraan bahini. Irraan bahini mee. Lallaa irra dhaabatee. Isuma ni beekti duraa nuyi. Bani ilaali. Ishuma. Ni beekti isuma. Akkatti duuba maaltu beeka akka ishee taatee beekan? Bani ilaali garra. Bani Bakki ilaali. isuma irraan bahini. Irraan bahini. Irraan banee. Aboo irraan bahini. Asirraa tees laaltu gaa. Laalis irraan bahini. Miyyoon kun dhiirri dhaabbachuu didee akkan ol kaasee utuu micciirti mataan gara golee asii. Anamma waan itti ollaalee dirqamni akkana deemti biyyoon kun akkanatti garaan nama mudate. Duuba akkamiin godhe tanatti na yaamtanii ta'a. Eega reefu Amma wanti ati gootu. Akkamiin godhe jii maaliif itti na yaamtan? Dawaa gartee dawaatti gartee. Dawaa garaa mana dhaabu. Abba jooka maali dawaan? Dawaatti barbaaddee egaa dawaa ni beektanii. Hudduu kan dhaabdee deemte Dawaa garaan na ciraa. Huccuu tanatti na sii kutu. Garaan na ciraa. Kana mana kiyya bitte wallaahi lafa tanatti ni Mee rincaa dhisi qaban. dhisi mee dhisi. Isa amma inni irra jettu maaltu jira miti. Amma kam goona amma kun reefu tan laal amma kana laal akka qajjeebu akka ulaan ulaa gartee. Natti himin, hin fedhani natti himin. Akka waan jawween Feet jirtu. bineensa waa taatu natti himin. Akkam goona doo nuti immoo. Maa natti himtan tan? Dawaa dhala Tanatti nama maa na yaamtanan? Fiddanii mana kiyya keessanii? Duba isa geessine duba gurbaan nafarraa Osoo qaba fidin na jedhe. gaafattu tolaati. Nafarraa qaba Na gaafattee jedhe. An fuudhee duraan mana kan geesse asitti deebiftu malee naan jedhan akka ittiin deebisen. Idee hayi. Akkamiin godha isaan geessan intala dhalaadhaa ammas booda isaa. Tolaati dubbii aanaa kana seenee siin hin jennee boo? Laa jechuun ammas booda isaatu jira jaarsa kee fayyaan qabuuti. Booda ammas ilmoon tasaatti hojii waan biraa fida. Si jaarsi intala narraa deema naan hin jenne isin gaafa kan. Eh? Eessa ati eessaa fidde eessa ati tun hojii jiraatin naa usan? Allama maal turaan gahee hojii jiraadhe waan akka nama tokkotti garaan Wai, wai, dhukkubannaan na murannaan obboleessi jedhaan tana ajjeesuu gahee karaa wal garree miyyoon tanaa miti jee tafiddi biree dabarse amma miyyoo tana afiyaasii furanii akka gabbaasanii barbaadu Ati jira duba malee. eessaa fuudhee itti eenyu fidi siin jee mana kiyya? Hayi isaan keessattuu waan bakka biraa isaan keessanii ififuu bakka hin qabu. Hayi ififuu qottee duudaa wajjin jiraachuu jira. Amma wanta Ififuu isin jiraachuu bare. jiru warra Maaliif biraa fiddan ta'a. Dhaggeeffadhu. Maaliif fiddi maaliif fiddan mana kiyya? Dhaggeeffadhu Museera. Wanti as finneef jaartii lammaffaa ta'aniiti. Akkasii akkasii miti. Eenyu? Isiin jaartii lammaffaa ta'aniiti akkasii bara. Jaartii aannan ishee. Ee jaartii ani lammaffaa lammaffaa. Eegaa. Siif aaneen ammoo wajji gartee jireenya sun tokko. Rakkoo anitti dhufte jechuun rakkoo si dhufte rakkoo si dhufte rakkoo rakkoo ani dhufte. Si galtee saniifuu tanillee nuti ammoo si rakkisuu ishiin finne. Si galtee ishii tana gartee akka gartee dawaa habashaa gartee nama moggaa jirullee siif beekaa siif gartee biyya sanillee siif beekaa. Akka wallaanamtu. Dawallee itti ilaaltee micoon garaa namichi jiraa. Ciisuu hin danda'u taa'uu hin danda'u. Akka dhaabbatee akka deemu jirtu iyyuu na qaree bookana ta'e kan nama Afurii hundaatti miila waliin deemu jirti. Hayyu argaan jirtuu miree. Hayya. Laal akka gartee ishii tan nu gargaartee mishtee ifaa ni geessinaa jennaan lakkii na geessinaa dhaaniin saalaa akkamiin na geessineet hayya isin si yaamnaan yaan tolaan kun amma guyyaa dhaqee dubbisee jira doktora lakkii an gartee manatti dhaqee hin wallaanuu namni gartee yoo akka gartee karaa jiru faa jira yoo anumaa dawaa godheef micoon sun yoo Narkattee duddoonii afiramte booda. waan hin taane qabaadha as fidaadhaan hun jee baasarra keenyatti geessinaa inni kan kun omcaan obboleessi dhagee jira. Ara lubbuu namaa Lubbuu namaa sugee achitti yoo arge antiyyaa fillee sodaadhan jira isii fillee sodaadhan jira. Lubbuu Akka nu godhaa isii- jiru. isii Nuti ammoo hojii tanaan jaalladhu gurbaan. fala nu haayii. Si gartee fala gartee nu gargaarii bas. Akka Miyyoo nama tokkotti nu akka gargaarteeti biraa gabbaafnu mana. isii tan wajji wallaanuu qabdaa jennee Yoo biraa gabbuu waan tees biraati. yoo mana kireessee fi wanta bira jiraachisuu Mee tees. hayyee intala maaliin irraa isin gargaaree isin hojjoolla. Akkam goone duba nuti? Akkam goone duba? Amma sitti mee bara. Sitti mee. Ilmoo akkamii si dhukkubaati? Mee isa faa si dhukkuba? Kun si dhaabee? Eh? Mataan hoo mataan na jireettu mataa. Bishaan quraanaa si jora kanoo. Aba bishaan quraanaa sun mucaan dhugee malee. Mucaan dhugee bakka mucaan dhugee. Isin obaafne guyyaa. Isiin obaafne. Akkam godhu? Amma ani ijoollee seera. Anaan gamas jira gamas taa'u jiru gamas kunoo bal'ifatee jiru jira diree seenee. Inni wayyaa sila. Afaan isaa wayya kaanni. Wayya. Maal ta'e dura? Yeroon ka afaan saree haasa'u ka afaan akka nama afaan chaayinaa haasa'utti. Maal ta'e ijoollee saree deebiftee maal ta'e qabattaati? Mucaa saree takka fayyaa biteemi. Ijoollee saree deebiftee gara goone. Sareetti. Miyyoo ol godhuu taa'e meeti ol godhuu taa'e. Sareetti. Eh? Ishii tanaa waan as Ol- dhuftee ol- waan mana ol- kana fiddaniif. Mee ol godhi ol qabu. Ol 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 godhatee. Eh? Ol godhatee dhaamu deebisu. Meedis xiqqoo amma nurraa ciftee godhisi mee. Eh? Reefu kaatee dhaabbachuu jirti. Reefu kaatee dhaamu jirti waan kana keessaa halluu lataa akkana lotti miyyoon. Hayyee. Subhanallah dhiiroo ilmoo garaa qabdi. Eh? Ilmoo garaa qabdi osoo ilmoon gaa osoo Isin miyyoo ilmoon tana maaliif mana kanatti fiddan? osoo ilmoon garaa tu garuu waan. Maaliif fiddan miyyoo tana ammallee walitti isaan deebisaa hukamu. Eh? Jira lama walitti deebisuu moo? Maa fiddan isin natti? Halee gurbaan itti deebu malee jee tafirti irraa qabne ammaas ittiin deebisaan maali? Deebi'ee itti hafuu deema ammaas. Hayi. Maaltu hanqa danda'isaa didi? Nuti akka amma akkam goona duba isi ati ni ajjeesaa jetta. Mucaan hateessuu jaa. Wallaansisi iddoo sanatti hafe amma isin uwwitti obboleessi ijjiin dubbii bira jira akkam Tasa goona. hafuurii haa wallaan ulee tana obboleetti jee tana tanaa jee namatti haa inni. Obboleetti jee kaa'e maqaan na badee ani ilma dhiiraati dalagachuutti jira akkamii wanni kana sanyii teenyaaf warra keenya keessaan dhufti dhugumaan isiidhaa wanni san jee na gaafate yoo dhugaadhaan isii taate isinis lubbuu isin irraa kaadha isinis lubbuu isin irraa kaatu walumaan isin dhabamsiisaa jiru obboleessi. Kootu iyyuu natti. Eh? Natti qajeelchi. Akka akka gurbaa Natti qajeelchi takkaa fidi harka qabii fidi natti. Ammaal turaan ga'e. Waan hin jiru naa beeku. Anarraa osoo hin jimaaf tedhee deemu harmatti mootoraan bira akkas jennaan inni waan akkasii haasoo hinaan lakki boo akkasii miti wanni san waa isii ta'uu rabbi beeka. Anuu dhiyoo guyyuma lamaan dhaqee addaan baafadha obsii jeeni waan liffa bira ni dabre. Isii miti. Aboo Amma amma dambada kamiyyoo. ganaatti argaa miti. Laal. Amma na dhaggeeffadhu dhaabbadhu meeti. Amma si argee miti. Eh. Ganaa si barbaade. Na barbaade. Eh? Na barbaade. Si barbaade takka niyya si gaafataati. Eh. Anaa miti. Kootta. Biraan si geessa. Biraan si geessa ayyee fituudha. Nama ishee akkas godhe san. Ayyee. Anaa miti. Kootta biraan si geessa. Harka qabii fidi na bira. Biraan si geessa jeetiin fida. Eh, Fidi na bira obboleessa ishiidhaa san waan hin jiru naa beeka. Yoo nama gurratee dhufee hoo? Nama kam? Nama gurratee alii gurratee dhufee hoo? Aalii tam. Dubbiin bara immoo ni eewu ni qaanyoyne ni Aalii dunnee gurratee ni gisee cabnee. kuute midhaanitti mudee maaltu mudee aalii aalii maal gooti? Isii isin dhiisuu jaar isii isin dhiisuu Ishii haa qaluu yoo fedhe naa. isaa isin dhiisuu isaa fi isii isin dhiisuu Isa walumaanuu. aanes moo? Ee Yaa. walumaanii mataa irraa fuudhaa yaa gurbaan. Mee haa nama dhufu isuma sana ijaa hin argamu. Ijjumaa hin argamu mee afaan inni dubbatu sanumaan laalau isaa. Obboleettii Amma dhaamsa ajaa'ibaa kan beektaa irra yoo boru akkasi dhufe isaa fi matumaan shafarraa godhaa osoo biraa tokko hin qabu jedhamu. Hayyee shafirraa godha. Ni Osoo xiqqaannee dhufne duratti akkam akkam godha. haadha abbaa kiyya maluu haadha abbaa kiyya maluu qullaa dhaabdee ummaan tiyya tasbii lafa keessee boochu jirti. Abbaan kiyya kun gandatti akkatti gabboo wallaalee yoo dhugumaan isii taate dubbiin akkasitti qallattee ganda geessee akkanaa waan isin Hayyee godhu waan isaa beekni. waan godhu jirtan argeen jira. Waan Namaatti jii godhee dub. maalitti hin beekan inni akkana naan jee. Nuti maal Aboo goonee dhaggeeffadhu. beekna? Obboleessaati abbaan haadha abbaan. Tokko illee hin beekne. Yoo. Micoon Ati amma qoddaa kana naanna'uu dhabi. Naanna'uu dhabi ati qoddaa kana. Dhaggeeffadhu. An abbaa fedhe sana Ati mucaa kana salaa maaliif fidde mana kiyyanatti? Ankaa isaa Nuti amma qotti isaatu ila keessaa warra gargaarsa godhuuf Wanni barbaanne micoo wal'aanamuu bicha. Walaa obboleessaa walaa haati asama asumaan dhaabbanne. Hayyee michoo tana akkam godhee. Maa abbaan bifa si dhaabbanne? Akkam godhee Obboleessi samii haa ba'u samii. Micoon haa wal'aanamtu. Michoon haa wal'aanamtu. Micoon wal'aanamti fayyaa argannaan tataanii takkaa obboleessa fi gartee ishii wal ilaala takkaa ishii fi ani wal ilaala. Khalaas nuti gidduu kanaa jechuudha. Si galtee? Isaan haa wal fixa. Isaan haa wal ilaalatanii bas egaa. Gurbaan kun fayyaan qabu waan qabu yoo dubbatu dubbatu yoo gurbaan kun fayyaan isaan dhufne dhee ajjeese hoo Kamtu dheejjeesse? inni Obboleessi moo? Eewa. Miteessir. Teessee jirraa miti kan namni aaree wayii ammaan dhufee fi boruun dhufee qabee qaaxaroo qaba. Amma maal dhufne amma? Nuti maali? Tasanii gaa walii maal jedhan galaana dhufa jiru waamichaa qabatan jedhani galaana kutee waamichaa qabatan jedhani dubbii kutee haasoo jirra ta dhuftu waan isheen dhuftu hin beeknu. Amma obboleessa dhufaa maaltu dhufaa gartee obboleessa fidaa baru. Mee inni waan takka haa fidu. Hagamu. Garuu ani. Wama inni fiduu laalla obboleessi haa dhufu mee ani ilmaanii tuqettemi ani miti ishittuu mee ishittuu jecha tokko jecha gartee sagalee jabduu haatti maqaa Mee kaasuu. ambar isuma sanuu mee isuma sanuu mee afaanuma inni dubbatuuni ijuma inni ishiidha fi walaa ishiidha wala nama haanuu ijuma inni laaluu nuu laala'uu bar. Isuma isuma sanuu silaa argumaan fedhaa bar talaamuu fiti siin jaa. Namicha moo? Obboleessi ishiidhaa sana. Obboleessi Eegaa gabra dalagaa. obboleettii tiyya ummaan maalee darbitee baaba baaba maalee ta'e hajuu san gartee. Mucaan sanuu karaadhaa xaawaa irree tana baase baase. Joosiinaa malee jette. Karaa ta'a. Karaa xaawaa. Ahaa, idaa uummata dhukkeen qamaachisitee halloo bira uffatee. Takkitti akkana harka nama dhee. Harka walaa harka funyaan nama kaaye. Funyaan namarraa mura mucaan. Ibiddatti dhodhna ibidda. Isuma sanuu gartee Gurbaan ibiddaan nama Aboo. qaba. jalaa ibiddatti dhodhnaa. Keessaa Wayi. ulaa irree tana afaan itti cimata Irreedha. mucaan. Fu fu. Qabnee ibiddatti dhodhna jee. Gurraacha kana sanuu akka laaleetiin hin rifadhee oguu isa argan. Mee laalee tumaan Marra taanii muka nama san jangaa'eeti. ni beekta. Laalee siniyyoon dhugaan inni nama wanni san taate osoo inni gibbii tanan seene halaalatti Ayyee. dhagaa shiitatti guuradhee mala. Nin beeku obboleessa waan shimbirroo takka waan shimbirroo nusa Inni nusa baasee wayi. baasee maal jedha duba inni. Bar nusa wayiiti bar nusa. Ambar isaa wanta deemu argee haaroona wanta qabu kana gartee. Inni kaduraanii beeka kaduraanii mucaa amma gartee osoo. Yaani laa inni isa obboleessa kabiraa kabiraa ta'u noottu isa haa irra guddaa haa ta'u noottu. Akarraa kan akkas ta'us maalitti hin beekan. Sanayyoo malee egaa. Jamna godhee bara. Obboleessi nan beeku waan shimbirroo takka shimbirroo nusa wayiiti bar gimmaasha wayiiti malee waan guutetti achuun laatu. Namummaadha waan guutu. Yaa Rabbi. Garuu waggaa hamaan nama akkasii lubbuu nama baasa. Mee rabbi akka jedhu.